Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Hattuu akkamiin talaan bade. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtuu kabajamtoota daawwattoota kiyya. Har'a waan addaatiin isinii dhufe wallaahi billaahi. Dhihoo tanaa iskuula eegaleetiin jira. Kanaafuu iskuula eegale kanarratti gizee manaa bahu nama ilmootti dhiifadhee deemu waan hin jirreef jecha shaqaalee yookaan gurraalee biyya kanaa yookaan agartee kaddaamaa qaxaradhee jechaadha. Ka agartee ilmaan naa eeduu jechaadha. Gizee hagan iskuula deemutti ta ilmaan naa eeduu mana keessa qaxaradhee. Jaartiin tuniinii ganama sa'a 3 seentee galgala sa'a 12 haga sa'a 1 halkanii haga an agartee iskuula deebi'utti teettee na eedii jechaadha. Ummaan tiyya duba waan kana akka malee sodaatti. Waan isin an jette an jaartii tanan jaalannee gurraaleen biyya kanaa dansaa miti ilmoo itti dhiisinii minaa sodaatti bakka nafsi baaf sodaatti ummaan tiyya jennaan inni. Amma ummaan galgala gizee an silaa manaan bahu maalii guyyaa kana guutuu dawwalaa ooltiyyu akkam ta'an quba qabda maal tahan jettee na gaafatti beekta. Har'a ammoo tiniyyuu egaa kaameraa xiqqoo ol kaasaa har'a ammoo tiniyyuu ilmaan sun hin badde jedhaanii ummaa xiyyaanii na faana tura haga dhuma viidiyoo xiyyaatitti bakka hin maraatti yookaan ammoo tiniyyuu ka duraan pireeshaa hin qabne irra pireeshaa qabatanii ummaa xiyya rabbi nu haa baasu. Itti dawwalaa yoo isiin onlaayinii irra jiraatte ka jirtu natti hin fakkaatu reef tannaa dawwaltee turte osoo ani iskuula hin galiin dura amma achii deebisee hooyoo jedhanii ture yoo isin jiraatte hin jirte yoo hin jiraatin chaansii keessan yoo jiraatte ammoo tiniyyuu piraakii irratti dalagata ajaa'iba tana. Hin jirti hin jirti hin jirti. Yaa hin jira. Silkiitti yoo isin fakkaatu ilaalame maal ilmaan goote ilaala rabbi yaa Allah. Inna mute godhee mucaa kiyya ka guddaa dhabee jedhaanii tawakkaliin dhabee tawakkalii madrasaa geessitee jaartiin achii madrasaa bahee badee jedhaanii Hello? mute irra jirti. Reference. Hello hooyo. Hello, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam hooyo? Wait, maal taate? Hooyo tawakkaliin dhabe tawakkalattuun fudhatte na fakkaate hin beeku gizee galu hin jiru. Hooyo hin beeku an gizee an dhufu antiin tawakkal hin jiru madarasaa geessee biraa deemee gizee an dhufu mana sheetichi dabre naan jedhee hin jiru mucaanii naan jette mucaa gagalee faslamaan jedduu soqaa dhaqee dhabe hin beeku gara inni tare. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Duuba ati iyyitee poolisa timtee. Hooyo poolisa amma eessatti maan hin garreen hin deemin hin jirtu agareef tanaa mulu asii achi fiigee dhabe gara maraa dawwalee nama maraattu himee haasoqaniif hin dhaban naan jedhani duuba poolisillee dhaqeetti sa'aa 24 booda malee riippoorti godhuu hin dandeettu naan jedhan. Sa'aa 24 booda malee riippoorti godhuu hin dandeettu naan jedhan. Abbaa dawwaltee. Itti hime dawwale itti hime inni guyyaa kanayyuu dawwalee fi turee jaartiidha ijoolleen nagaa qabdi naan jettee turtee naan jedhe. Jaartitti itti dawwalee ture jaartii guyyaa jaartii guyyaa dawwalee fi ijoolleen nagaa qabdi naan jettee naan jedhe duuba inni duuba ammaan kana yoo dhufu mucaan hin jiru yoo isii gaafadhu mucaa madarasa dhiisee biraa deemee naan jette macallimallee dhaqxee gaafattee na macallimillee hin jiru naan jette amma yoo an dhaqu macallimiyyuu hin jiru madarasaanuu cufamte ijoolleen maraa dabarte. Sa'aatii hagam galtu silaa madarasaa keessa? Silaa inni sa'a 12 gala madarasaadha. Sa'a 12? Ee. Arba namni fuudhu isii miti irra isiin gala isi fuudhani. Isi fuudha isiin gizee san dhayxee jennaan mucaan an ergee mucaan si biraan dhufne jedhee macallimni antiidhaan hin dhufne jennaan yoo antiin deemtee barbaaddee silkiin dawwaltee an fiigee dhufu hin jiru manallee hin jiru ala kanallee hin jiru ijoollee matoorallee gaafannaan hin agarre nuti ala kanatti naan jedhan jaartii takka tabarrii dura waa gurgurtullee gaafadhe tawakkal agartanii jennaan hin agarre naan jedhe namni muluunu. Ganamuma ofirraa namaa kennite isima kennee maal? Amma duuba akkam godhaan akkam ta'a mucaa kiyya ta'e. Isiman namaa gurguree maal rabbi sirri rabbi maal an duraanuu hin feene miti ani duraanuu gurraalee himee ati tusan hin feene. Waa rabbiin feene si godhe ta'e faatiha quraana naa qara'aa jedhi islaama xiyyii quraana naa qara'aa jedhi. Eenyu xiyya namni nutti eenyu as jira hooyyaa eenyu bu'amee natti himi. Mucaa amma makiinaa argattee sa'aatii kana roozinaa lafirraa geessi taaree silaa olii gadi baddeetiin waa iyyita. Eessa barbaada bar sa'a 24 booda malee report illee godhuu hin dandeettu naan jedhanii mana ijoollee inni beekuu hunda deemee dhabe, bakka takka bakki isaan hin beeyin hin jirtu. Lakki, isuma niitittuma san malee namni biraa tokko kan gama dhibii geessu hin jiru. Isuman namaa waliin naqatee namaa gurgure, isuma baase. Sanuu dhiyoo tana Naayiroobiidha. Rabbi si haa dubbatu, maal sii goona miti. Naayiroobii dhageettee miti, ijoollee 100,000 gurguratanii kalee keessaa baasatanii ija keessaa baasatanii jedhanii. Akkasiin gootu kana, akkasiin gootu kana, ilma jaleessiifatti faa faranjii faa gurguratti malee kana. Rabbi tokko rabbii feetu goofi. Rahmaani boori mataan duraanuu jecha kaan na garagale duraanuu hin jiru. Illee himne mataan na garagalee hagaree duraanuu akkana boohu jira, mataa ziyaa namaa wahiitii gabbahee deemu jira. Amma ishee akkam ta'an, amma me'ees abbaa kiyyaa deema. Maal taata fooziyaati, Allah wakiil jedhi, yoo rabbi irkata wamaan tahani. Waan takkan taatu yoo rabbi irkate isuma badii deemu faa namni fuudhee nama bira bula. Hin cinqamin. Bula nama bira bula, nama fuudhee. Biyya kana gurraalee mi maaltu no. Siiteen beeyne faa fuudhee bira bulcha. Inni nambara kiyyallee mataan hin beekuu, akkam godhamee eenyutu naa deebisa beekee? Maqaa kiyya yoo himataa oolellee eenyu kana sanii beekee deebisa? Eegaa ganda sanii, maqaa ganda saniitiin bakka warruma tokko karaa kana gadhiisi. Maqaa ganda saniitiin footoo isaa waliin gadhiisi. Hooyi, edanatti eessa arga? Yoo gurraaleen fudhatteellee dhoksattee fudhatti yookaan hin gurguratti yookaan waa hissuu itti, eessa argan? Osoo haga fedhe soqee waggaa 20llee osoo soqee argu unkaan tanaa miti, waggaa 20 osoo barbaadeen argu. Rabbi bira dhaabadhu, rabbi namni rabbi bira dhaabate malee homaa hin ta'ani. Namman kana Beeku na dhiisa, na dhukkuba. Na dhukkuba, na dhiisa caafu. Mazariin tiyya silki. Waay miskiintittii tiyya, wallaahi billaahi dhugaa seeteeti. Bakka isin akka namaa hin rifattu, hin iyyitu, maal hin jettu, ummaan tiyya amala isiitirraa. Bakka waa wayii qalalli gootee ilaalti, rabbi galchaa, rabbi fidaa, rabbi takkana godhaa jetti. Bakka wanni isiin akka baddu hin jiru itti deebisee prank jedhaani qoya. Miskiina tiyya gara na nyaatte lakin. Eefoozi. Hooyo, atilleen silkiin irra cufatta, isii akkam ta'a, esi gaafachuu jiraami. Isii an akkam mee abbee waliin dubbadha, mataan na dhukkubee go'annaa. Yoo mucaa yoo Nagaa abba. Hee abba. Mucaa akka fudhata. Abba. Hee abba. Umooni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akkam fudhata mucaa intal? Abba, ayyoo prank godhu jira. Ayyoo prank godhu jira. Dhugaa moodhaadha. Ayyoo prank godhe, kijiba kiyyatti taphadhaa. Abba kenne. Maal karaa dhaqasita duuba iddoo minumaa boochitanutti. Itti himee battana dura waan jedheen, guyyaa takkatti prank godhee si rifachiisaa jedheen. Rabbi si haa baasu, Rabbi si haa baasu. Namni 100 dhaabate baraarugee maal jechuu feeta waan akkasiiti. Alla abba, pole ni, wallahi pole sana, abba kiyya pole. Hoyyoo rifachiisuuf anini. La ilaha illallah. Saniin taphatanii duuba, saniin taphatanii intala waan hamtu. Alla abba, pole. Rabbi si haa baasu, Rabbi si haa baasu, Rabbi si haa baasu. Amiin abba. Akkami tol dhaabate inni gangaafii booyi gaheetiin. Allah ani hoyyoo prank godhuuf waan isan bira jirtan hin seene. Ayyoo duraan akkasi godha jedhee itti himeeya. Bakka Rabbi si baasin haa Eeyyee ishi. Bakka lammata namni sii dawwalu hin jiru, namni sii dawwalu. Haatee bakka asitti ofirraa kutee. Hin gaggabde. Kunoo gaggabdee laala laala akkana nuri jira. Hoyo. Hooy. Eenyu kennan? Hooyo ken. Yaabaru, hoosu. Hooyo ken. Hooyo ma'aan foole. Guyyaa tokko maal siin jedhe hooyi guyyaa tokko piraankii sima godha siin hin jenne hin dagatte. Eegata walii bakka. Hayyi xiyya poolee bakka piraankii si godhu jira ishii. Hooyo ma'aan. Rabbi sodaattu siin tal. Allah pooleen isaanaa wallaahi billaahi. Taateree amma mee munishee bicha tarmaa boo abbaan salaata ga salaatin beeku aayyoon ifirra jabanaan dabarte. Wallaahi. Allah poolee jedhiin. Firaankii beena nu. Allah poolee jedhiin hooyoodha. Ansanuu bar waan isin kophaa jirtu see taaziyaa jira naan jennaan. Munisheen distii goyduu biddana keettee gubdee bootti bira teette. Allah poolee. Mun ishee poolee. Seete ilmee duraan footee rabbi sodaattu. Tiktookii hojjettu seete aayyooma akkana gaggabsite abbaan naga salaatiin beeku munisheen distii biddana keettee gubdee bira teettee bootti. Allah poolee jedhi wallahi aayoo bar itti hime tana dura waan jedheen beeyta. Hooy guyyaa takka piraankii sirra dalaga jennaan an piraankiin ta'uu naan jette. Ishi. Jennaan piraankiin taataa lakki jedheen hin ta'uu naan jetti an nama naqqeedha nama galteefi har'a piraankii taatee tarte. Aayoo si gooteree fooziyaan. Aayoo waaya guyyaa tokko si himee jira piraankii si godhennaani ani hin ta'u naan jettee si godheeraa si jedhu. Kunoo. Itti kenbanna. Nama kadha. Hooyo ayyii tiyya bareedduu tiyya. Hooyo ma'aan maal naan jetti an piraankiin ta'uu naan hin jenne. Ana immoo rabbiin kun firaankii na jalaa suuqee an duraanuu ka boohu jiru agaree sana. Rabbi yoo sodaatte naan hin dubbatin ani garutti baana. Poole hoyyii tiyya bakka hayyee poole wallahi waan an jedhe hooyo har'a piraankii godhu malee hin dhiisu gizee maraa hin ta'u naan jettii miti jedhee si godhe malee. Waan jedhe gahee alhamdulillah rabbuma marra na murtoofte jedhe bakka rabbuma nu fide bakka alhamdulillah fatanaa rabbiiti. Bakka maal goona jedhee bakka. Poole sana hayyii tiyya isa maraa piraankii san godhe isa maraa dhiifama ishii. Abbollee dhiifama na. Abbollee dhiifama naa jedhe. An sanuu beektaa waan abboon isan bira jiru hin seene. Waan abboon isan bira jiru hin seene. Allah abboo kiyya poole. Poole naa jedhiin hayyii tiyya miila naa qabadhu poole naa jedhiin. Abboo atummaan jedhiin ani salaataa. Ayyee ishiitti naa kenna abboo poole jedhaani. Ummaan tiyya piraankii ta'uurraa dhaabatarraa jedhan laal akka kan Allahu akbar jettee raafa salaata dhiise abbaan kiyyada. Goomsi wallahi billahi shook nama godhaa piraankii akkaan hamaati. Ummaan tiyya duraanuu akkana jedheen tana dura guyyaa tokko gaafa piraankii an Firdoos godhe tokko aanaan jette piraankii agartee jennaan Firdoosi akkami piraankii kana si taate qoy isiin aqli hin qabdu jettee isii loltii beeyta akkamitti agatina waan agana gahu irra dalayde mulu isiin waan kana piraankii ta'uu yaadatin jettee lolte jennaan taa'ee lakki hooyo siyyuu si godha piraankii jedhe jennaan waan ankitti an piraankiin ta'u wallaahi piraankiin ta'u naan jette haadha piraankii godhe dhaabataa gaggabte namni tokkoffaa gaggabeeyyuu isii an badur bakka dhaabatu mara laal feentii nyaattee akkanuma jedhan laal laaffattee obboleettiin xiyya takka ammoo jiru distii bidarra keettee distiin bira gubattee isiin ammoo bootti teette. Yaa rabbii kiyyaa. Takka abbaan kiyya rifannee irra salaata akka salaatiin beeku jedha wallahi yaa rabbi na dhiisi atiin har'a piraankii hamtuu faamilii kiyya irra dalagee. Innaa gaayisa hamtuuti waan akkaan garaa nama nyaattu ummaan tiyya duraanuu akka malee sodaatti uummata biyya kanaatti ilmoon dhiifatini jettee akka malee waan sodaattuuf jecha bakka onnee dhaabatee hosin jedhe sin nan amanta wallahi billa ummaan tiyya sanuu onnee laaffattillee akkasuma ammallee birtaatiin isii birtaatiin miti bakka waa wahii takka gartee qalalli gooti waa hundayyuu wanni akka abbaddu hin jiru addunyaa tanarratti qalalli gootee ilaalti isin waan isin natti toltuun keessaa. Waa hunda qalalli gootee laalti. Isin gizee amma akkas rabbuma dhiisi gizee isin jettu amma silaa dhugaa taate hin iyyan maraadha. Uu jedhee silaa dhugaa taate wayaa keessaa ba'a. Garuu isiin agartee wamma hundaayyuu laaffistee laalti. Alhamdulillahi rabbii waa hunda laaffisee isii haa kennuti. Rabbiin agartee waa hunda si haa laaffisu ayyitiyyaa. Abbabaa kiyya hundi keessaniyyuu dhiifama isaniin jedha. Gamanumaan obboleettii tiyya obboleeyyan tiyya hunda keessaniinu dhiifama. Pooleen isaana pooleen isaana garuu isa mara isan argadhe nama gamiin naa boo'ee barqaan. Sistariileen tiyya faan maraa ba'uu jirti yoo jirtu jedhanii bu'anii. Inna akkasii gaayis ammaan kan abbaa kiyya ummaa tiyya mara dhiifama gaafachuu fedhaa deemee dawwalee nagaa na turaa yeroo gaarii qabadhaa bum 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 mucaan kun akkasana agartan kana kaasee akkana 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 isaniin jedhu kana inni nagaa qaba fayyaa qaba alhamdulillah rabbi keenyatti ilaalinni waan an jedhe nagaa na turaa yeroo gaarii qabadhaa wii wii wii.